Hello hello baleewwan kiyya kam jirtu fayyaa nagaa keessan akkam jirtu fayyaa jirtu nagaa keessanii kabajamtoota hordoftoota suuraa YouTube nageenyi keessan akkamii waaqayyoodhaaf galanni guddaan haa ta'u nagaa qabna waaqayyoon nagaa keenya baay'isee haa ulfaatu isinillee akka nagaa taatan abdiin qaba waaqayyoorraa sababiin isaa waaqayyotu nu gargaaree jenna yoo nageenya waan ta'eef isinillee nagaa qabdu jedhee abdiin qaba namni waaqayyoon qabu homaa hin ta'u namni rabbii isaa qabu homaa hin ta'u uumaan isaa waaqayyoodha ta'eefi jirtu fayyaa nagaa keessanii jirra galata waaqayyoo hundi keenya iyyuu galanni waaqayyoof haa ta'u har'a waan tokko isinii qabadhee dhufee jira wayii isiniin mari'achuu dhufee jira innis yaada dhuunfaa kooti malee yaada isin kinkee waa'ee keessanii miti yaada dhuunfaa mataa kootiiti yaada xiqqoo samuuna kan akka torbee lama darbaatti wajjin cinqamaa jirudha dhugaa dubbachuudhaaf sorry sagaleen alaa gara laata jedheen ka'ee ol siqee iddoo ifuu taa'een hojjedhadhe yaada dhuunfaa kootiiti yaada isin laallatu yookiis immoo yaada waan isin gorsuu dhufe miti yaada dhuunfaa kootii wajjin cinqamaa jiru samuuna kana isas immoo maalii yoo jettasanii fanima warri yaadisee subscribe godha yaada keessanillee naa barreessa warri jirtanis yaada keessan naa barreessaa commentii irratti yaada keessan nan barbaada galanni waaqayyoof haa ta'u ani immoo jira kun mucaan kus nagaa suursaan hin nagaadha maal nutti himuu dhuftee yoo jettanii isinitti himaa waan isinitti himuu dhufee maaliif akka dhufe maal akka ta'e isinitti himaa adaraa keessa yaada keessan nan barbaada yeroo tokko yoo dubbannu malee yaada hin baafannu yaada keenya of keessatti ukkaamsinee namni garaa keenya fuula keenya arga malee garaa keenya hin argu garaa keenya keessatti yaadee garaa keenya keessa jiru sana namni nu batu ani yeroo baay'ee kanaaf na dubbadha yeroo baay'ee baasawee ijoolleen karaa keessa na dubbiftan hin beektu bakka waan tokko dubbadheen akkana godhattee akkas gooteetta akkamitti akkana ta'e kun minaa min jedhee nama sana nan gaggaafachuu jaalladha sababni isaa yoo dubbatan waa hiikkatu waan ta'eedhaaf yoo dubbatan waa hiikkatu kanaafuu yaada yeroo tokko yaada namaa maal taatee akkam ta'ee maaltu ta'e jedhee nan gaafachuu jaalladha arras immoo sin gaafachuu isinii mari'achuu dhufee yaada kana taa'eetu man dubbadha asti sirratti natti fakkaata muuziqaa itala jira sagalee muuziqichaa na dabbare kanaaf ammalee waan biraa miti rakkoodha yuutuubii koorrattis kanaaf anani baga jiraattas ni jecha irra deebi'ee obboleewwan koo maal nuun barjechuu dhuftee nutti himadhu afaan kee qaqqabachaa nuudini yookiin immoo maal nutti odeessitii kun xabaxabduu minaamin jechuu dandeessanii dhimmichi dhimma akkas nama jechisiisuu miti waan isin mari'achuu dhufee yaada isin irraa qooddachuu dhufee yeroo tokko akkas godhadhaa kana godhadhaa san godhadhaa isiniin jechuu irra yaada keessanillee nan barbaada amma xinnummaa kootillee sammuu kootiin yeroo baay'ee nama nan gargaara maallaqaa yoo ta'u baate maallaqaanis gargaareedha tarii yeroo isaatti yeroon taraadha sammuu kootiin illee nan gargaarana yaada namaaf yaadee jechuudha yookiis akkana godhe jedhee inni namaa innis maal seetanii yaadicha nu wajjin cinqamaa ture yaada keessan gara keessanitti fidee akka isin irraa naa barreessitanii yaada kana sammuu koo irraa isinitti hirmaadhee wanti isin milkaa'u maal waan barbaade sana isinitti muuf innis maal seetanii haadha koo na jalaa dhukkubaa jechuudha haadha koo na jalaa dhukkubaa mboowu boo'aa isinitti dubbadhu yuutuubii ittiin guddifachuuf miti kanan dhufe'anii waree biraa baay'isee asirratti odeessuudhaaf miti yaada keessan barbaadeen dhufe yaadichi maaziriin eelaa dhukkubaa mucaa laalladhee deebi'a dhiifama mucaa kooti faayii fudhee magaalaa banee dhiifama naa godha mucaa buchoon an jeeqiin gaatimmoo mucaan kiyya dinnaana fudhadhee dhufee yaa kuma sagalisaa keessan nu jeeqnaani boci sun barbaadu jechuudha natti hin tolu yeroo inni boonan cannaqama dhugaa dubbachuudha maal akka ta'e hin beeku yeroo inni boonan cannaqama jechuudha taa'i kunoo dhiifama haadha mucaatii irraa deddeemaa ganii si wajjin haasa'aa jira egaa akkuma isiniin jedhee akkuma jalqaba irratti kaasee haadha kiyya na jalaa dhukkubaa jechuudha maaziriin na jalaa dhukkubsatti kana dura na bira dhuftee dhukkuba yeroo san duruu dhukkuba garuu baay'ee dhukkuba miila see mortuutti na jalaa amorii jechuudha anamma mboo'u garuu walla tuttuqaa na hudhaa jira garuu
dhugaa dubbachuu fi bu'aas wajjin viidiyoo waraabuu hin barbaanne nagaas wajjin taayyaasee waraabee ba'uu hin barbaade ishii waan himne jala dhukkuba beektanii dhiifama qilleensa toli gala wazaawwase wanti jechaa jira na jalaa dhukkubsattee jechuudha haati koo taa'ee bichoo kokkaratti na jalaa dhukkubsatteeti kootu jedheen karadheen jechuudha ammoo waan isinitti gara keessan fidee isiniin mari'achuu dhufe yeroo tokko yaada keessan hirmaachuu yaada keessaniis akkasin naangeessan waan hin barbaadeefi ishiin jalaa dhukkube kootu jedhee karadheen jira gaddaa bira dhaqeen deebi'ee fiigee guyyaa takkitti achi bulee ayyaana waan ta'eef manatti ol deebi'ee dhiise arrallee na ollaa ergaa jedheen kan roobiidha makiinaan qaxxataan argamaa jedheen karadhee biraa deebi'ee ijoollee buleewwan koo warra naan gafan hin jiru isaan karadheetti hime jechuudha waa lamatti isheetti gufuu ta'e akkan dhufne waa sadiidha tokko gannaan akkam jedhee si bira dhufee taa'a maaliin godha naan jette gannadha waan ta'eef akkamittan sa'aatii kana dhufee si bira taa'a naan jette lammanni immoo mucaa anarratti dhalateetu jira sadaffaan immoo mucaa sanarratti dhalatte intalli dubaraa macarashaan hin jirti isaan lamaanuu attaman godhaa eessattan gatee dhufa eshi immoo nan deema iyyuu immoo jennaan isaan lamaanuu immoo na dhoowwanii ani garuu du'uullee nan didee waaqnillee na ajjeesuuf hin didee maalin godharee naan jette maal jettume ifa manaa godhaa yoo natti toluu dhusee kanaa kanani na ilaa qilleensaa buchoo kootti waliin gara gashadhe maal naan jette seetanii akkana naan jette jechuudha ishi immoo dudheen gaddammoo maal jetti magaalattiidhumaa kiraayii fudhadheen taa'a ishiin jennaan ishii fudhadhu iyyuu achumaa rakkoon hin jiru siin fuudha jedhee dhannaan ayyaana irra bu'ee lammanni immoo ati birri 5 naa kaffalta taanaan birri 5 naa kaffalta taanaan kottee bobaasee qe'ee kan gaamboo kun lubbuun koo darbuun kudhanaan jette anamma haadha koo jechuun haadha keessan jechuun haadha kooti obboleewwan keessan obboleewwan kooti sababiin isaa achi teessanii obboleewwan baay'een obboleewwan keessan fira keessan haadha keessan kanatti ergatanii gaafachiistantu jirtu yoo ati koo immoo jiraattee lubbuu shinaaf dheerate aadaa bukkeetti yeroo argitanii akkasiin gammachuu qabdanillee abdiin qaba akkasiin galtanii haadha koo akkattan arga'anis jettanii gammaddan abdii guddaan qabaa jechuudha ijoollettii lamaan kisan ammoo inni dhiira haa baratee haa xumuruuti boqqolloo kumtaala tokko mana obboleettii kooti yookaas mana obboleessa kooti obboleewwan koo 3 jiranii biyyaan fuudhanii jiran hin jiru haadhaanis adda abbaanis adda malee baay'een isaanii hin jiru mana ebiluu kaa'ee fi boqqolloo kumtaala tokko wajjin ganna kan achi taa'ee abbaan tole biddeessana toshee fi laatee fi barumsattii isaa kutaa 12 barata xumuree ganna kana sanaan booda dookumentii isaa fudhatee na bira haa dhufu hojii nan barbaadaa fi birraa atiif intalatti ishiin dubaraa immoo koottaa na bira ani asii yoo ta'uu baatillee mana kan biraallee bee barbaadadhee hin jiraanna wajjiniini isumaan nyaadhu nyaattu jennaan maal jedheetan dukkana kanatti si bira dhufa ganna kana si bira dhufa ganna abbona qabaa namni magaalaa jiraatu ganna abbona hin qabu anamma booyee akka garaa googee ana kaffa'aa jirutti na garagalaa jirutti booyee watee iyyee sanitti immoo wallaalee miti baay'een itti dhaga'ama ishii immoo baay'een jaalladha yeroon akkana isiniin jedhu iddoo hodhaa sana keessa waan itti dhaga'amutu jira baay'een ishii jaalladha gadi ba'uu hin dandeenye naan jette miila ishii yeroo bulettii koo ishee hangafaa duratti miila ishii waamte hanuun beeku yeroo sana akka dhiiraatti baazawwaati keenya gobaziidha baay'ee haati koo abbaan koo jira obboleettiin koo kun immoo haadhaan tokko malee abbaadhaan adda seenichi waan baay'ee guddaadha yeroo biraa haasuu hin danda'a sammuu sanitti hin kaasu haati koo millaashii waameen jettee intala bor dhufti jedheetan har'a galgala waan hundumaan sirreessaa jira maal jechaa jira ammasumaan bofa waan ta'e ciranii fidanii balbala koo dura kaa'aniitti achirratti hirkaaffadheetti achumarraa kaaftee miilli ishee akkana na jalaa ta'e yeroo qabaa yeroo itti qabu ta'u ka'u sana neelaa ciccitaan tashaa irraa bobaansaa irraa quncaa imboossi waan gootu hin qabdu jechuudha sa'aatii sanatti imboossi mana yaalarraa deemtee dadhabdee isumarraan kaasee amma ammaatti miiluma sana baattee ittiin guddifte jirti dubartii wayii ollaa keenya nafsi isaanii amaaru barana du'an nama guddoodha haadha kee fi
yaada ishee koo barbaadan gabaabaa malee gabaabee manna qufin qabatatti gabaa keessatti haadha kee dhungadhee laa rifeensi ishii kana jalaan naannisitee akkana baaftee fuula ishii irraa dafqa argatti isaan macarraan akkana godhinaan jedhu dubartiin sun labsi isaanii marasaan fuula gooftaa deemanii dhiyoo kana innaan namni akkana naan jedhu baay'ee natti dhagahama sababiin isaa akkuma kootti fayyaa taatee dhalatte akkuma mucaa kana of jalatti ilaalee nama mararu kanatti ishiis fayyaa taatee akka dhalatte nan beeka namni fayyaaruma dhalatama ishee wanni samoona kana bakkaatti na cannaqee baay'eetti jinqame amma dhiifa manaa godha absumaan si wajjin haasa'aa jira na cannaqaa jiru hin dhufuu naan jette ijoollee kana fideen dhufu ishii mucaan achaa ta'u intala fidee gootuuti intalli na bira teessee atis na bira teessee ishii obbira iyyuu hin kaa hojii nan barbaadaafi hojii hojjettu ishee maal jedheen dukkana kanatti ganni dukkana si bira dhufa soorsaan taraa kana ta'an taraan kana dhaleen gadda ganama isaati godhamutti ta'ullee fi koottaa isiniin jechaa jirti inni immoo baazawii waldaa gara bishooftuu geessiira warri keessaan na dubbiftan hin beektu dhiyoo kana geessee gadheenaa ishee na birartu naa fayyitee miilli ishii sun inni irraa babbaqaqe sun irraa qunca'ee fayyitee qiwaati zayitti bataatti dibee fi waaqayyoon kadhannee fi waaqayyoon naa fayyisee bifa namaatti na deebitee galte hin gadiin jennaan gibbii sana keessatti mortuu guddaatu godhamee jira barana bichaa gizee utuu xiqqoo ishiin turiin ija sadii afurin turiin horiin afur dhuman isaan ilmamtuu baatee duute qe'ee keenya akkasuma goromsuu illee bakka horii afurtu dhume jechuudha walumaa galatti kan ishiis haa ta'u kan keenyas haa ta'u kan keenyas ta'u nun gogaa wayas teenya irraa baafannee yaannaa ishiin itti hafee dabdu binnee kanan bira kaa'ellee neelaa dhumanii roota wayis torban roota 8 guyyaa tokkoon du'ani guyyaa tokko har'a tokko gatti bor tokko gatti iftaan tokko gatti kana kanatu jira qe'ee keenya keessa mana abbaan koo fi haati koo itti na argatan keessa kana kanatu jira waan godhu wallaale sirkii dawwalamanii kanaafuu kana manni kana nama godhata akka daa'imaa takka nama sirkii namatti dawwala kanattanii raawee kanaafuu qe'ee keenya keessa waan akkanaatu jira manatti dawwalame kanaaf iyyuu qe'ee keenya keessa waan akkanaatu jira mana keenya keessa jechuudha duratti dhaladhe keessa ituma kanatti wanni kun jiru abbaan kiyyarree mortuutti itti muree ajjeesedhaan ani daa'ima ta'us nan beeka abbaa koo bicuucuu shabjabjuu shinatti mul'ata akka abjabjuu haana wayii hin kenniniif naan jettee haati koo daagabaa dhaxxansee mucaa haati irratti dhalattee hakiimii geesse naan jetti dhiyoo kadheen gaddallees teesse gabaa haananati abbaa kootiin hin kenniniif naan jettee gabaa deemte sun baree akkana naan jette isa bichaa yaadadhan nagaasheen du'e jennaani lakkii edaan duune baazawii gaasheen innaa sana edaa afaantu doggomamee jettee dubbachuu dadhabee ergasii hakiimii jaajii warri beektan jirtu buleewwan baay'een jirtu waan ta'eef hakiimii mana jaajiin geessini siriidhaan baannee naan jette ani gaaf sana du'eense innis akkamitti akkana ta'e lafa wayitu jira ullaa gibbii tokkodha maal fakkeenya hin qabu firumadha innis akkoo keenya biratti guddateedha namicha akkana godhu an dhugaa ta'u subaa ta'u yesuus haa beeku waan hin beeku hin qabu garuu yoo ta'e abbaa yala yookiin immoo tashoomaa jedhan jiran abbaa kooti lafatti irratti walloole lafatti namichi sun na fudhadhadha abbaan kan koo kan akkoo kooti anaadha kooti na fudhadha jedha namichi sun immoo akkoo kooti ishiin na guddisee natti fudhata jedhadhan ammallee tuma akkana jedhanii lafti sun dhiibanii ammallee fidanii maasirraa fudhachuudhumatti jira ammallee namichi sun nama jira lubbuudhaanii tashooma jedheen jiran abbaa kootiin bara abbaan koo duusan lafa kana barana hin qotattee facaaftee asheetii malee yoo ati irraa asheetiin hin nabshaate nyaatte akka niitii keetiin hudduu dhiqadhe gadi bee bishaan fudhadhe xuwweetti naqadhe jedhan hin beektanii warri xuwwee dhiqatatte yookiin reefu dhufe miti ree maqicaa namni kun warri supheetti dhiqatte dhiqaqqabdaniitu ta'e hin jirtu anamatti dhiqadheera yeroo sana supheen hin jirti gabaa kee yaabinne ishiin fudhadhe gabbayee tashooma hudduu dhiqadhe yoo ta'e minaan kanarraa qashite nyaattee jedhan abbaa kooti namichi sun ollaa maaziriiti har'allee wanni ta'ee qe'ee keenya qabee jira mana keenya keessatti waan guddaatu ta'ee jira horii yoo nu bitannee jecha ga'ee nu guddatu bakka gara lubbuu namaatti deemaa jira haadha kootiin baay'ee horiinoo keessaa dhumaniiru achi gaa lafatti ishii qabdu qixxee kennadhu kootu na bira waan jedheen ijoollitti sana lamaaniif rakkatte mee mala namaa laamaltuu akkasiin jedheen immoo rakkannan yaada keessan hin barbaada amma waan biraas irraa barbaadu dhufne
yaada keessan barbaadana barreessaati har'a ijoollee lafaa dhuftu jedhee tan har'atti naa ergaa jedheen ijoollee warra kan kadhadhee bira ol deebi'e jennaani amma iyyuu dubbisee ka'ee miillatti manaa ba'an miti ani kanan keessa jiru. Naatti ka'uun boosii jedhanii biyyattii ishiin xiqqoo maallaan jetti yoo ishii dhufuullee baatte ofii kootii of ajjeesitanii yookaan immoo ofii kootii ishii gatee si bira dhufee yookaan badeen akkasuma akka ishii lubbuu ishee of dhabamsiistu godha. Obboleettiin koo ishii qixxusudhuma naan jetti jechuudha. Ishiin isaan lamaaniif jechuutti gubatti ani immoo asiin ishii maal taatii gubadha. Ani nama mararti ilmoo koo kana caala nama mararti haati koo nan jaalladha. Irra deddeebi'ee hin dubbadhu dhiifama naa godhaa ishee ani duran sinitti madhee obsumaan si wajjin haasa'uu dhufee durumaa kaasee haati koo nama mararti baay'ee nama mararti haasa'eera kana dura sin barbaachisu naa isheen na biraa qalte gabaa har'a gabaa kaarraa jedhamtu jira achii minaan bittee dugda ishiitti miiluma dhukkubsattu sanaa durii qalte akkanatti muddine baattee gabaa kan biraa borgeessite porque nama immoo kaatee bichiqqoodhaan safartirra hin beektu warri gara hamboo gadii bichiqqoodhaan minaan hin bitama waan ta'eef bichiqqoon safartee gatii isaatii yoo deebi'e sana bichiqqoo lama sadii irraa bu'aa isaa tirfiisaa sana manatti hambiftee deemti kana dura isin wajjin haasa'eera isa bichaayyuu miti na dhaluutti ishiitu waan tokko anaaf hin jaalladha akkuma ilmoo koo laalee ilmoo koo nama marartu ishiinis haati ishii jaallachaa turte naa gizee ishiitti amma garuu ani utuu ishii amma barbaade naa jiraattedha yaanni koo malee utuu ishiin fayyaa naa taate lubbuu ishii naa dheeratee jaalladha ishiitti deebiin ishee wajjin taa'aa miti ganaa na guddifti jechuu miti maal akka ta'e hin beeku nan jaalladhaan baay'ee kana durallee koominti irratti nitti kurfitan namoonni tokko rakkoo hin qabuusa ishii fi soorsaan hin jiran taanaan Itoophiyaatti deebi'een garuu yennaan jedhee kana dura dubbadhe dhugumadha baay'een jaalladha saallachuu isa caalayyuu immoo ishii baay'een jaalladha baay'ee nama mararti kanaafuu yaada keessa naa qoodaa mucaa sun mana obboleewwan koo keessaa iddoo tokko haa ta'u minaan kumtaata tokkochi kaa'ee fiitee lafa ishii qabdu qixxee kenna dhorkootunnaan ganni dukkana itteen edidde yoo immoo lakkiti keessa achi dhaqiite ganna kana ishii bira baay'ee ishii dhukkubsachiisaa baay'ee ishii mana yaalaa waldaafaa keessaa naanna'aa baay'inaan jettani ani immoo achiin taa'u dhaqee sababiinsa niitoorkiin ichitti naan hojjetu maabiraatiin kun illee na rakkisa las boris waan tokko ittiin illee sin faana hojjechuudhaaf waliin argannu maabiraatiin mana ol bahee dhaqee guutee ganaan booda katti gaddeebee hojjedhu rakkoodha maabiraatiin mana keenya hin qaqqabne ani soolaariin bitee malee kanatu jira yaada keessan barbaada daraa waaqayyoo sinitti dheeresse daqiiqaa dhiifama naa godhaati yaada keessan naa biraa yaada keessan naa barreessaa yoo immoo kadhadhuutuma koottoo bira siyaa fannaan jettanis ishoo ammallee dawalee fi gaafannaan engadda sirumaan gaggabdee naan jiran waan hin dubbadhu wallaalee qoricha wayii waldaas geessanii immoo kadhachiisuuf hafuura du'aati sitti ergame irraa cabeedhanii irraa yisiisan naan jedhan torban irraallee geessanii waldaa qoricha waan ta'e immoo gara midaaqanyii kana fichisiisanii qoricha diingatanyaadha jedhanii warri midaaqanyii jirtan tarii beekuu dandeessanii itti hidhaniif jedhan mudaa muddii dhiitaa miilichi koo yeroo sana kan iyyitii hin boosii kanaan durallee bineensa naa nyaatutti xinnaan ala jiru manatti galu ijoolleen kosa kiminan geessiin jetteeti gorumsa tokko gurgurtee ofii karaadhaan karaatti dabartee ofii mana jaalatte doktoroonni ati yoo fira qabaatte magaalaa taa'e malee gaxariin taa'in jedhanii gorsanidha. Ani waan an godhu wallaalee obboleewwan koo ani rakkadhe nan karadhaa koottadhe ishiin waan an nyaadhu waan an dhuguu fi waan an mana kaffaladhuuf naa yaaddeessa ishii ani immoo lubbuu ishii fi yaaddaa maal akkan godhu wallaalee bee yaada keessan naa barreessa sinan jaalladha umurii yaada keessan isin yaadheeressu siraadha yoo ishin hattatti deebi'een karadha amma yoo wajjin haasa'ee kan ka'e har'ammoo naa wayya malee kaleessaa fi gaddamoo suruma isa maraachaarran ooletti sababa ishiitti mucattii uumaa gadi baatee ulaan argii yookaan gadi baatee waan argii sababa ishiitti mana wajjin maraatti maal akkan godhu wallaale idimee dargaggummaa kanaan umurii kanaan yeroo sammuu isheen ilaa cabu maal akkan godhuun beeku mucattii xinnoo isheen qata suuqootii jechuudha mee yaada keessan naa barreessaa sinan jaalladhaa nagaa turaa.